Inni biraa immoo 3.2 real valued functions and their properties isa jedhu ilaalla. Let f be a function from set A to set B. If B is a subset of the set of real numbers, then f is called real valued function, and in particular, if A is also a subset of real number, then f is A to B is called real function jennee waamna jechaadha. Kana jecha ammaa inni real valued function inni jennuun kun maa inni function tokko A irraa gara B'tti yoo kan ta'u taate, A irraa, set A irraa gara set B'tti yoo kan ta'u taate, akkasuma B'n ammoo subset of set real number yoo kan ta'u taate, B'n kun jechaadha, subset of real number yoo kan ta'u taate, then f is called real valued function jennaan jechaadha. Kana jecha ammaa inni valueun isaa kan real numberii ta'edha jechaadha. Complex numberii kan hin ta'in, kan real numberii ta'e yoo kan ta'u taate, real valued function jennee waamna jechaadha. Fakkeenyaaf example 3.10 maal jedha? The function f real number to real number defined by f of x equal to isa kana jechaadha, x square plus 3x plus 7, x is an element of real number dha, is a real function jechaadha. Maaliif? Inni kun real number irraa gara real number itti jechaadha. Kanaafuu inni kun real value function jennee yookiin ammoo real function jennee waamna jechaadha. The function isa kanas yoo ilaalle defined as f of x equal to absolute value of x is also real valued function dha jechaadha. Maaliif? Y dhaaf gatii nuti argannu plus or minus waan ta'eef real number dha jechaadha inni kunis. Waan conceptii haaraa hin qabu, inni kun real number ta'uu isaa ibsumaaf jechaadha. Operations on function inni bira operationiiwwan. Operation yeroo jennu maa inni kan nuti beeknu plus, minus, divide fi multiplicationidha jechaadha. Isaan kanneen afran kan nuti beeknu, bu'uura jennee kan nuti baranne jechaadha. Basic operation kan jennee baranne. Amma garuu as keessatti isaan kanneeniif lakkoofsota jechaadha kan nuti baranne isaan kanneeniif. Amma garuu as keessatti garuu functioniiwwan walitti hidhuu, walirraa hir'isuu, hiruu, waliin baay'isuu jechaadha. Isaan kanneen barannaa jechaadha. Akkasuma foggoof isaan jedhamanis ni jiranii. Isaanis maal akka ta'e ni ilaalla jechaadha. Consider functions f and g defined by f of x yoo kan ta'e, g of x ammoo absolute under radical of x yoo kan ta'u taate, we can make a new function f plus g. Kanneen lama walitti hidhaanii maal goona? New function fakkeenyaaf bifa kanaan jechaadha uumuu dandeenya jechaadha. F plus g of x equal to kanaaf isa kana ta'a jechaadha. Inni kun amma new function jechaadha. Definition yoo ilaalamu, sum, difference, product fi quotient akkuma reefsiin jedhe ilaalla jechaadha. Tokkoffaa ida'uu yeroo jennu maa inni f of x fi g of x walitti ida'uu jechaadha. Functioniiwwan lama walitti ida'uu, the sum of two function jedhama inni kun. Walirraa hir'isuunis akkasuma the difference of two function jennee waamna. Waliin baay'isuu the product of two function. Isa kan ammoo inni kun g of x kun maal ta'uu qaba? Different from zero ta'uu qaba jecha, different from zero ta'uu qaba. The quotient jennee ibsina jechaadha. Asitti kaa'amee jira, g of x is different from zero. Since an x valued must be an input into both f and g, the domain of f of x is the set of all x common to the domain of f and g. Isa kana wanni isaan asitti qabatu qabdan, f fi g yoo kan walitti hidhaanu taate, x maayini lamaan isaaniitiifuu domainidha jechaadha. Kana jechaan maayini the set of all x common to the domain of f fi g dhaaf jechaadha. Kana jechaan lamaan isaaniitiif subsetii subsetii osoo hin ta'in maal fudhanna? Intersection isa jennuun san fudhannaa jechaadha. Kanaafuu lamaaniifuu domainii kan ta'uu danda'u fudhannaa jechaadha. Kanaafuu yeroo walitti hidhaanu lamaaniifuu kan domainii ta'uu danda'u fudhannaa jechaadha. Domainii lamaan isaanii. Kanaaf domain of f plus g jennuun maa inni intersection. Domain of f intersection domain of g dha jechaadha. Kana jechaan lamaaniifuu commonii waan ta'eef jechaadha. Similar statements hold for the domains of difference in the product of two functions in the case of quotient. Akkasuma domain of f minus g yoo jennes akkasuma intersection isaaniitii, baay'isuu yoo ta'es akkasuma. Quotientiidhaaf garuu akkasuma ta'e, garuu wanti adda isa godhu inni g of x different from zero ta'uu qaba jechaadha. Excluded ta'uu qaba, keessaa bahuu qaba jechaadha. Asitti g of x is different from zero waan ta'eef undefined waan ta'uuf jechaadha. F of x in 3x square plus 2, g of x in 5x minus 4. Find each of the following in its domain jedha. Domain isaa barbaadinu jechaa jira jechaadha. Kanaaf amma maal goona? Jalqaba irratti walitti idaana jechaadha. F of x fi g of x dha. Walitti idaana. Kan yeroo walitti idaanu maal goona? Ida'uu irratti kan fakkeenyaaf squarein biraas as jiraate, kun amma x fi x dha, garuu asitti square waan ta'eef walitti ida'uu hin dandeenyu. Kanaafuu f of x plus g of x equal to 3x square plus 5x. Amma 2 fi 4 walitti ida'uu dandeenya jechuudha. Maal ta'a? Minus 2 ta'a jechaadha yeroo walitti daballu. Kanaaf isa kana ta'a jechaadha. Domainii isaa real numberii ta'a. Maaliif? Isa kanaafis real numberiidha. Kanaafis real numberiidha. Homaa wanni undefined godhu hin jiru jechaadha as keessatti. Kanaafuu domainii isaa lamaaniifuu real numberii jennee ibsina jechaadha. Walirraa hir'isuu yoo ta'e ammoo, walirraa hir'isuu yoo ta'e akkam goona? Asitti 3x square jenna. 3x square plus 2 minus into jennee hammattuu keessa galfatuu qabna. 5x minus 4 dha jechaadha. San booda minusiin tun keessa baay'atte jechaadha. Kana jechaan 3x square plus 2 minus times 5x minus 5x ta'a. Minusiin tun ammas kanaan baay'atte jechaadha. Plus 4 ta'a jechaadha. San booda 3x square minus 5x plus 6 ta'a jechaadha. Domainiin isaa kanaafis real numberiidha jechaadha. Yeroo waliin baay'ifnu ammoo, yeroo waliin baay'ifnu hundayyuu waliin baay'ifna jechaadha. Hundayyuu kana jechaan kanaan jalqabne, kanaan ni baay'isna, akkasuma minus 4dhaanis ni baay'ifna. Kana jechaan 3, okay, as ni jira waan ta'eef asuma irraa ilaallu, 3x square plus 2 akkasuma 5x minus 4 yeroo waliin baay'ifnu kana maal goone? Jalqaba kanaan baay'ifna, akkasuma kanaan baay'ifna jechaadha. 3x square kana 5x dha yeroo baay'ifnu, 3 baay'isuu 5 15 ta'a. X square times x, kana jechaan x square jechaan minus x times x jechaadha. Ammas x biraatti yeroo baay'ifnu x meeqa ta'a? X 3, kanaafuu x cube ta'a jechaadha. 15 x cube. San booda maal goona? Minus isii tana fudhannaa jechaadha. Kanaa miti kan nuti fudhannu, asitti amma haga kana geessunutti ta'a isii tana fudhannaa jechaadha. Yeroo waliin baay'ifnu 12 ta'a. X square waan jirtuuf x square jennaan jechaadha. Amma plusii tana fudhanna. Kana geessinee waan kanatti taraa jirruuf 2 times 5x 10x ta'a. San booda minusiin as waan jirtuuf 2 times 4 8 minus 8 ta'a jechaadha. Kanaafuu bifa kanaan kanaafis real numberiidha jechaadha domainii isaa. Inni biraa immoo kanaaf yeroo hojjennu quotientiin amma haaluma kanaan kaa'uu dandeenya jechaadha. Quotientii gubbaa fi jala isaa kaa'uu dandeenya. Yoo hirame garuu hiruus ni dandeenya jechaadha. Salphisuus ni dandeenya, garuu yeroo baay'ee haala kanaan kaa'amaa jechaadha. Domainii isaa immoo haala kamiin barbaanna? Domainii isaa real numberiidha. Without jennee kaa'uu qabna amma isa kana. Maaliif? 5x minus 4 different from 0 ta'uu qaba jechaadha. 5x minus 4 different from 0. 5x is different from 4, x is different from 4 over 5 waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu real number without 4 over 5 jennaan jechaadha. Akkuma asitti agartan, intersection isaa real number jennee jira. Hundaafuu plusiidhaaf yeroo waliin baay'isnus, akkasuma yeroo walirraa hir'isnus real numberiidha. Kanaafis real numberiidha, garuu different from 5 over 4 ta'uu qaba jechaadha. Inni biraa lammaffaadha. Lammaffaan maal jedha? Let f of x equal to isa kana yoo ta'e, inni g of x yoo kan ta'u taate, with respective domains, domainii isaa kanneen lamaan jecha nuuf kenna jedhu domainii isaanii. Find the formulas for f plus g. F plus g dha formula isaanii barbaadedha. Inni kun wanta nuti goonu hin jiru. Maaliif? Inni kun 4 0 dha, inni kun ammoo square root dha, walitti dabaluu hin dandeenyu, akkanuma kennaa jechaadha. Domainii isaa maal ta'a? Kanneen lamaaniifuu kan commonii ta'e fudhanna. Kan commonii ta'e, lamaaniifuu kan commonii ta'e fudhannaa jechaadha. Kana jechaan kuni fakkeenyaaf sarara lakkoofsaa irratti yoo ilaalle, kun jechuun minus 1 irraa ka'ee asii ol deemaa jechaadha. Kun ammoo minus 3 irraa ka'ee, minus 3 yoo as ta'e, minus 3 yoo ta'e, inni kun as minus 1 yoo ta'e, as fakkeenyaaf 3 yoo ta'e, asirraa ka'ee hanga eessaatti deema? Hanga bakka kanaatti deema jechaadha. Kanaafuu bakka lamaan isaanii itti wal tuqan kana jechaadha kan nuti fudhannu. Lamaaniifuu commonii kan ta'e bakka kanaa jechaadha. Kanaafuu minus 1 irraa hanga 3tti jechaadha domainiin kenna. Yeroo walirraa hir'isnu, yeroo walirraa hir'isnus akkasuma haaluma kanaan kenna jechaadha. Domainii isaanis wal fakkaataadha. Kanaafis wal fakkaataadha jechaadha. Baay'isuudhaafis. Baay'isuu garuu baay'isuus ni dandeenya. Kan ammas jalatti waliin baay'isuu ni dandeenya jechaadha. Hanga tokko garuu haala kanaan yoo kenne baay'ee filatamaadha jechaadha. Inni biraa yeroos haaluma kanaan kenna, garuu asitti maal goona? Domainii isaa, domainii isaas kaaniin wal fakkaataadha, garuu asitti Isa sana consider godha. Open intervalidha. Open interval jechaan maa inni sadii kana nammatu jechaadha. Maaliif namman? Inni kun asitti domainii kana yoo baafne, amma 9 minus x square greater than or equal to 0 jennee jira. 9 is greater than or equal to x square dha jechaadha. Under radical, under radical yeroo goonu maal ta'uu qaba? I mean, different from ta'uu qaba. Inni kun greater than or equal to 0. Greater than or equal to 0 ta'uu qaba tokkoffaa isanii, ammas different from 0 ta'uu qaba jechaadha. Kanaafuu isanii jechaadha pointii nuti barbaannu. Inni kun greater than or equal to 0 ta'uudhaaf asitti nuuf kennamee jira. Maal ta'uu qaba nuun jedhe? Minus 3 to 3 nuun jedhe. Minus 3 to 3, isa kana barbaaduu nun barbaachisu. Amma garuu minus 3 tun keessaa baati. Maaliif? Kana keessa waan hin jirreef, kana keessa waan hin jirreef jalqaba keessa haftee jirti jechaadha. Kamiif kam jidduu jira inni? Minus 1 fi 3 jidduu jira jenna. Kanneen keessaa garuu inni kun fakkeenyaaf bakka x kana 3 yoo galfattan maal ta'a? 0 ta'a. Undefined waan ta'uuf isii tana keessaa baafna jechaadha. Openii goona jechaadha. Kanaafuu minus 1 is less than or equal to x less than 3 ta'a jechaadha. Domainii isa kana. Inni biraa immoo f cube. F cube barbaadinu jira. F cube ammoo yeroo hojjennu haala kamiin hojjenna? Isuma kana cube godhuudha jechaadha. Isuma kana cube godhuudha. Cube yeroo goonu garuu isa kana yoo barbaanne maal godhuu dandeenya? Cube yeroo goonu jechaadha. X plus 1 radical 4 jechaan maal? 1 over 4 jechaadha. The power of 3 tu jira. Kanaafuu isa kana 1 over 4 sadii yeroo baay'isnu x plus 1 the power of 3 over 4 ta'a jechaadha. Domainii isaa akkuma jirutti, wanti jijjiiramu hin jiru jechaadha. Domainiin akkama f kanaa ta'a jechaadha. There is yet another way of producing new functions from two given functions. Karaa afran kanneeniin functionii haaraa uumuu dandeenya. Garuu karaa biraatis ni jira jechaadha. Karaan dabalataa lama ni jira. Fogii fi gof isaan jenneetu jira jechaadha. Fogii fi inni biraa gofiidha jechaadha. Isaan lamaan kanneen haala kamiin hojjenne isa jedhus ni ilaalla jechaadha. Composition of function jedhama jechaadha inni kun. Composition of function jedhama jechaadha. Given two functions f of x and g of x, the composition of two functions is denoted by fog and is defined by fog of x equal to f of g of x jechaadha inni kun. Maal jechaa turre? F of x jennee jechaadha jalqaba irratti. Amma maal goona? G of x, g of x bakka x buufannaa jechaadha. Kanaafuu f of maaltu galtudha asitti? X tu gala. Garuu bakka x g of x waan galchinuuf g of x haala kanaan galfannaa jechaadha. Inni kun bakka x gala. Kanaafuu isa kana fog jennee dubbisna. Fog of x jenna yookiin ammoo f of g of x jennees dubbisuu dandeenya jechaadha. Inni kun f composed with g of x yookiin ammoo the domain of fog consists of those x's in the domain of g dha jechaadha, whose ranges values are in the domain of f. Inni kun ammoo domainii isaa maal ta'uu qaba? Domainii g of x ta'uu qaba jechaadha. Domainii kanaa ta'uu qaba, garuu as keessatti argamuu qaba rangeiin isaa. Rangeiin isaa yoo as keessa hin jiraatin domainii keessaa ni baha jecha lakkoofsuun. That is, those x's value for which g of x is in the domain of f dha jechaadha. Fakkeenyaaf, suppose f equal to 2 comma z 3 comma q and g ammoo a comma 2 b comma 3 c comma 5 yoo kan ta'u taate jechaadha. The function fog inni jennuun amma akkamitti ibsama? F of g of x isin jedhee jira. F of g of x, isa kana fogii kan akkamitti ibsina? Kanaafu fog of a jennee yoo ibsina, fakkeenyaaf fog of a jechaan maa inni? G of g g of x jennaa miti? G of x bakka x san a haa galfannu. Jalqaba irratti a yeroo galfannu lama ta'a. Lama kana dhufnee as keessaa barbaannaa jechaadha. Lamas waan jirtuuf z kana fudhannaa jechaadha. Z kana fudhannaa jechaadha. Kanaafuu a comma z fudhannaa jechaadha. San booda amma immoo g of b ti tarraa jechaadha. G of b meeqa ta'a? G of b sadii ta'a. Sadii as keessaa barbaanna. Sadii as keessaa waan jirtuuf g of b kana jechaan maa inni? F of g of x ture. Inni kun amma yeroo b fudhannu, bakka x b yeroo fudhannu, f of g of b ta'a jechaadha. Kana jechaan maal ta'a? G of b maal ta'a jenne? Sadii ta'a jenne. Kanaafuu bakka g of b kana sadii galfanna. F of 3 jennaan jechaadha. F of 3 ammoo meeqa? Q dha jechaadha. Bifa saniin didiriirsanii hojjetu dandeettan jechaadha. Kanaafuu isa kana ta'a. AZ fi 3Q ta'a jechaadha. If we attempt to find G of F of G of C, fakkeenyaaf G of C as keessa waan jiruuf maal goona? F of G of C jennaan jechaadha. G of C meeqa? G of C meeqa ta'a? 5 dha. Garuu bakka G of C 5 haa galchinu. F of 5 yeroo jennu amma as keessa waan hin jirreef, kanaafuu inni kun goofii keessa hin galu jechaadha. Kanaafuu domainiin isa kanaa maal ta'a? Rangeiin isaa maal ta'a? Domainiin isaa A fi, okay, I'm sorry, asitti C dha. Asitti B dha, B dha. B dha jechaadha, asitti B dha, B dha. Kanaafuu domainiin isaa A fi B ta'a. Rangeiin isaa immoo Z fi Q ta'a jechaadha. Z fi Q ta'a jechaadha. Kanaafuu asitti F of 5 hin jiru jechaadha. And we cannot find F of yookiin ammoo fog of C argachuu hin dandeenyu jechaadha. Hence fog equal to A comma Z akkasuma B comma Q dha jechaadha. Kanaafuu domainiin as keessaa isaan lamaan kanneen, rangeiin isaa immoo isaan kanneen ta'a jechaadha. Range of F Z fi Q dha. Range of G ammoo warra as keessa jiran sanniin jechaadha. Kanaafuu kanneen keessaa haala kanaan baafachuu dandeenya jechaadha. Given f of x equal to isa kana nuuf kennamee jira, g of x kan nuuf kennamee jira. Find fog of minus 2 nuun jedha. Fog of minus 2. Fog of minus 2 barbaaduudhaaf jalqaba irratti maal goona? F of g of minus 2 goona jechaadha. G of minus 2 meeqa ta'a? As keessa maal galchina? G of minus 2 barbaadna jechaadha jalqaba. G of minus 2 yeroo galchinu, equationii kana keessa galchina, bakka x yeroo galchinu minus 2, 8 plus 3 ta'a jechaadha, which is minus 5 ta'a. Kanaaf amma g of minus 2 kami wal qixa? Minus 5 wajjin wal qixa jechaadha. Kanaaf f of bakka g of minus 2 minus 5 galchina, f of minus 5. Kanaaf amma minus 5 itti as deebi, 5 f of x itti deebinee maal galchina? Bakka x kana minus 5 galchina jechaadha. Kanaafuu f of minus 5 equal to 5 into bakka x maal galchina? Minus 5 the whole square minus 3 into minus 5 plus 2. Inni kun meeqa ta'a? 25 baay'isuu 5 ta'a jechaadha. 5 baay'isuu 25, inni kun ida'uu 15 ta'a. Plus 2 jennaan jechaadha. San booda yeroo isa kana yeroo hojjennu meeqa ta'a? 125 ta'a. Ida'uu inni kun 17 ta'a jechaadha. Yeroo walitti daballu 12 takka qabna, afur, 142 ta'a jechaadha deebiin nuti argannu. Kanaaf 142 jennee bifa kanaan hojjenna jechaadha. Kan hafe ni hojjettanii jechaadha. Goofii isiniif haa hojjennu. Goofiin ibsinee waan ta'eef gof of two haa hojjennu. Gof of twoonis isuma kana wal fakkaata. Maal godham? Gof of two yeroo jennu g of f of x jechaadha. G of x ture jalqaba irratti, g of x ture. Bakki x kana f of x galfannaa jechaadha. Kanaafuu isuma kaanii wal fakkaatu, maa wanni jijjiirama fiduu hin qabu jechaadha inni kunis. Kanaaf jalqaba irratti minus gof of 2 waan nun jedheef maal goona? F of 2 barbaannaa jechaadha. Nuti jalqaba irratti f of 2 barbaanna. F of 2 yeroo barbaannu as keessa galchina. Meeqa ta'a? 2 square yeroo goonu afur ta'a, afur baay'isu shanii 20 ta'a jechaadha. San booda asitti yeroo galchinu minus 6 ta'a, plus 2, inni kun meeqa ta'a? Minus 4 dha, 16 ta'a jechaadha. Kanaafuu f of 2 meeqa ta'a? 16 ta'a. 16 ta'a. San booda bakka kana galchinaa jechaadha, 16 kana. G of 16 jennaan. G of 16 jennaani san booda as keessa maal galchinaa? 16 galchinaa jechaadha. 16 yeroo galchinu, G of 16 jechaan afur, 4x plus 3 waan ta'eef bakka x kana 16 galchina. Afur baay'isuu 16 ida'uu sadii jennaan jechaadha. Inni kun meeqa ta'a? 24, 64 ta'a, ida'uu sadii 67 ta'a jechaadha deebii nuti argannu. Kanaafuu 67 bifa kanaan hojjannaa jechaadha. Inni itti aanu ammoo equationiidha. Equationiiwwan hojjetudha. Equationiiwwan ammoo haala kamiin hojjanna isa jedhudha kan nuti ilaallu. Jalqaba irratti fogiidha. F of x meeqa nuuf kenname? 5x minus 3x plus 2 dha. G of x as keessa galchuu jechaadha. Kanaafuu 5 into x square jedha. Bakka x amma maal galchina? G of x galchina. Kana jechaan 4x plus 3 galchina jechaan, 4x plus 3 the whole square goona. Inni kun bakka x galee jechaadha. San booda minus 3 into x, bakka x meeqa galchina? 4x plus 3, 4x plus 3, san booda plus 2 goona jechaadha. San booda isa kan square yeroo goonu, square goonee yeroo hojjennu, isaan kun meeqa ta'a? Deebiin isaa isa kana ta'a jechaadha. Haala kanaan xumuruu dandeenya jechaadha. Akkasuma g of x haa barbaannu, amma fogii haa barbaannu. Fogii yeroo barbaannu garuu asitti bakka x meeqa galfanna? F of x galfannaa jechaadha. F of x galfanna. Kanaaf 4 into bakka x meeqa galchina? 5x square minus 3x plus 2, squarein qabu waan ta'eef plus 3 tu jira jechaadha. Kanaafuu isa kanas yeroo hojjennu meeqa ta'a? 20x square, afur keessaa baay'isu minus 12x dha. Ida'uu saddeeti ida'uu sadii ta'a jechaadha. Inni kun 20x square hir'isuu 12x ida'uu 11 ta'a jechaadha. Isa kana ta'a. Inni biraa immoo given f of x equal to kan nuuf kenname, g of x kan nuuf kenname jechaadha. Find gof of x fi domain isaa barbaadii nuun jedha. Gof of x barbaadne, fog of x barbaadne, san booda domain isaa barbaadna. Akkasuma gofii barbaadne, domain isaa barbaadna jechaadha. Maal goonamu? Fogii yeroo barbaadnu bakka x hin jiru isa kana galfannaa jechaadha. G of x kana galfanna. Kanaaf x over x plus 1 dha. Inni kun f of x dha jechaadha. G of x ammoo 2 over x minus 1 dha. Kanaaf amma bakka x isa kana galfannaa jechaadha. 2 over x minus 1 over jennaan isa kana jechaadha. Bakka x kana ammas 2 over x minus 1, as meeqa jira? Plus 1 jira jechaadha. Plus 1 jennaan. San booda maal goone? Isa kana ka gubbaa akkuma jiru taa'e, 2 over x minus 1 jennee, over isa kanaaf ammoo x minus 1. Hawaaxaa isaanii yoo baafnu, isa kanaaf yeroo jedhu 2 ta'a, plus 2 into, inni kun tokkoof jala qaba, kanaaf yeroo hir'uu isuma kan ta'a, yeroo kanaan baay'isnu x minus 1 ta'a jechaadha. San booda isa kana yeroo xumurru, kan jala kanaa xumurru, inni kun meeqa ta'a? 2 plus 2x minus 2 over x plus x minus 1. Inni kun lama wal balleessa, kanaaf 2x over x minus 1 ta'a jechaadha. Inni kun ka jalaa kana. Gubbaarra ammoo maaltu jira? 2 over x minus 1 tu jira jechaadha. Over bakka kanaa ammoo 2x over x minus 1. Isa kana ammoo a over b over c over d isa jedhuun yeroo hojjennu, isa kana reciprocal isaatii yeroo baay'ifnu maal jennee turre? A over b times isa kana ni jijjiira jechaadha, d over c goona jechaadha. Kanaafuu isa kanas yeroo hojjennu amma akkasuma jechaadha. 2 over x minus 1, isa kana akka a, isa kana b, isa kana c, isa kana d yoo jenne jechaadha. Times jennee isa kana gubbaarra oolchine, kana jala oolchina jechaadha. Kanaafuu x minus 1 over 2x jennaan. Inni kun wal balleessa, gubbaa kan jiru fi jala kan jiru kun. Kanaaf kan nuuf hafu 2 over 2x dha. Tuun tun tanaan ni baddi. Kanaafuu gubbaarratti kan nuuf hafu 1 dha. Jalatti kan nuuf hafu x dha. Kanaafuu 1 over x ta'a jechaadha. Fogiin kenna. Fogiin meeqa ta'a? 2 over x plus 1 jedha. Okay. Wanti dogongorri yoo jiraate. Okay. Dogongorri keenya eessa seetan? Asitti 2 miti. 2 godhee isa fudhadhe tun onedha jechaadha. Maaliif? Asitti one waan ta'eef one ta'uu qaba jechaadha inni kun. Kanaafuu one haa goone isa kana. San booda yeroo hojjennu inni kun 2 plus 2x minus 2 kan goone minus 1 ta'a jechaadha. Minus 1 ta'a. San booda 2 minus 1 jechaan 1 ta'a jechaadha. Kanaafuu 2x plus 1, inni kun 2x plus 1 ta'a jechaadha. Kanaafuu 2x plus 1 over 2x plus 1 over x minus 1. San booda maal goona? Deebinee asitti hojjennaa jechaadha. 2 over 2 over x minus 1 jennee jira, over maal jennee jira? 2x plus 1 over x minus 1. San booda isa kana yeroo reciprocal hojjennu inni kun kanaan badaa, kanaafuu 2 over 2x 2x plus 1 dha jechaadha. 2 over 2x plus 1. Okay, inni biraas dhiifama, ammas asitti lamaan baay'isni kanas jalqaba lamatu as ture, as onedha waan ta'eef x dha. Inni kun x qofa, lama osoo hin ta'in lama hin jirtu jechaadha. Asitti lama hin jirtu, x plus 1dha. X plus 1, baay'ee dhiifama guddaa naaf godha. Yeroo balleessinu isiin tun ni baddi jechaadha. Asii 2 osoo hin ta'in 2 over x plus 1. Equation akkana kun baay'ee nama shawwata, kanaaf irra deddeebitanii hojjetuu qabdan jechaadha. Inni biraa immoo goofii haa hojjennu amma. Goofii hojjetuudhaaf jalqaba irratti maal jenne? 2 over x minus 1 dha jechaadha g of x. F of x ammoo x over x plus 1. Okay, amma goofii hojjetuudhaaf bakka x kanaa maal galchina? Isa kana galfannaa jechaadha. Kanaaf 2 over, bakka x maal galchina? X over x plus 1 dha. Minus 1 as jirtu na fudhannaa jechaadha. San booda equal to 2 over jenne, isa kanaaf hawwaxa yeroo baafnu x plus 1. Okay, san booda x ta'a jechaadha inni kun, san booda minus 1 into x plus 1. Kanaaf 2 over x minus x minus 1 over x plus 1 ta'a jechaadha. San booda isa kanas yeroo reciprocal isaa hojjennu kun over 1 waan ta'eef, kanaafuu 2 times x plus 1 over, okay, asitti isaan lamaan kunniin wal balleessaa jechaadha. Isaan lamaan kunniin 0 wal godha. Over minus 1 ta'a jechaadha. Over minus 1 ta'a. San booda isa kana yeroo baay'isnu 2x plus 2 over minus 1 jecha inni minus 2x minus 2 ta'a jechaadha. Minus 2x minus 2 ta'a jechaadha. Keessatti minus 2x minus 2 dha. Kanaafuu asitti domainii isaa hin baafne. Domainiin kana maa inni real number without isa kana different from 0 ta'uu qaba jechaadha. Kana jechaan x plus 1 different from 0 jennee hojjenna. X is different from minus 1 ta'a jechaadha. Kanaafuu real number without minus 1 jennaan jechaadha, isa jalqabaatiif fogiidhaaf jechaadha. Okay, different from minus 1 dha. Isa kanaaf ammoo, isa kanaaf real number dha jechaadha. Real number dha. Wanti tokkoyyuu wanti undefined godhu waan hin jirreef, kanaafuu real number ta'a jechaadha inni kun. Kanaafuu goofiidhaaf maal ta'a? Goofiidhaaf real number dha jechaadha. Inni kun goofiidha. Okay, goof is x x is different from minus 1 jedha. Maaliif? Okay, minus 1 irraa dirqama minus 1 ta'uu hin qabu jechaadha inni kun. Maaliif? Asitti isa jalqabaa kan ilaalla. Maal jennee jira? Kan lamaan keessa jiru keessaa subsetii sannii lamaanii ta'uu qaba jennee jirra jechaadha. Commonii. Amma fakkeenyaaf minus 2x minus minus 2x minus 2 isa jedhu kan yoo ilaalle, minus 2x minus 2 isa jedhu yoo ilaalle, maayini real numberiidha. Kanaaf maal waan ta'eef? Linear function waan ta'eef. Garuu equation jalqabaa keessa maaltu ture? Xiin minus 1 fi 1 ta'uu hin danda'u jennee jirra jechaadha. Minus 1 fi 1 ta'uu hin danda'u jennee jirra jechaadha. Kanaafuu asitti amma maal goona? Domainii isaa yeroo hojjennu maal ta'uu qaba jechaadha? X is different from minus 1 wanni jennuuf kanaaf jechaadha. Maaliif? Asitti minus 1 yeroo galchinu 0 ta'a. 0 ta'a jechaadha. 0 yeroo ta'u x over 0 jechaan undefined waan dhufuuf jechaadha. Kanaafuu bifsaniin isa jalqabaa kanarra osoo simplify hin godhin domainii yoo baaftan baay'ee filatamaadha jechaadha. Inni biraa isa afuraffaarra jiru kana, isa afuraffaarra jiru yoo ilaalle, f of x nuuf kennamee jira, g of x nuuf kennamee jira, find gof of 12 nuun jedha. Fog of 12, akkasuma immoo gof of x barbaadee this domain nuun jedha. Isa kanaaf maal goona? Jalqaba isa kana keessa 12 galfannaa jechaadha. 12 yeroo galfannu g of x ni arganna, g of 12 ni arganna jechaadha. G of 12 meeqa ta'a? Under radical 3 times 12 ta'a. 3 times 12 jechaan 36 ta'a jechaadha. 36 ammoo yeroo radical jalaa bahu 6 ta'a jechaadha. Kanaafuu g of 12 6 ta'a jechaadha. Kanaafuu fog isa jennuun kan f of g of x jennee jirra waan ta'eef, g of x jennee jirra. Kanaafuu f of g of 12, g of 12, san booda inni kun f of g of 12 ammoo jaha jechaadha. Kanaafuu f keessa jaha galfannaa jechaadha. F kana keessa jaha yeroo galfannu deebii isaanii argannaa jechaadha. Jaha baay'isu jaha 36 ta'a. Yeroo isa kanas square yeroo goonu 36 hir'isu sagaliitii jechaadha. San booda inni kun meeqa ta'a? 36 hiruu meeqa ta'a? Isa kana 36 irraa sagal yeroo hir'isnu 27 ta'a jechaadha. 27 ta'a. 27 yeroo salphisnu 4 over 3 ta'a jechaadha. Inni biraa immoo maal nuun jedhe? Goofii barbaadii nuun jedhe. Goofii barbaadii kan nuun jedhe ammoo asuma keessa bakka x kana galchuudha jechaadha. Bakka x galchine hojjetuudha jechaadha. Bakka x meeqa galchina? Under radical ture, 3 into jennaan, bakka x 6x over x square minus 9. San booda isa kana maal goona? Under radical sadii yeroo jahan baay'isu meeqa ta'a? 18 ta'a jechaadha. 18 x over x square minus 9 ta'a jechaadha. Kanaafuu bifa kanaan isa kana hojjetuu dandeenya jechaadha. Simplify godhuus ni dandeenya. Isa kana haala kamiin simplify godhe haala kanaan kaa'uu dandeenya. Inni kun fogiidhaaf hojjetaa jira. Kan asitti gaafatamne garuu goofiidha. Goofiidha jechaadha. Goofiidhaaf gaafatamne waan ta'eef, inni kun asitti kan hojjetame kun fogiidhaaf deebiin sirriin isa kanaa miti jechaadha. Isa kana ta'a jechaadha deebiin sirriin isaa. Kanaaf domainii isaa amma asirraa baasuu dandeenya jechaadha. Domainii asirraa baasuu dandeenya. Domainii haala kamiin baasuu dandeenya? Amma asitti maaliidhaaf? Goofiidhaaf jechaadha. Goofiidhaaf waan ta'eef asirraa maal goona? Tokkoffaa, inni kun undefined ta'uu hin qabu. Kanaafuu maal ta'uu hin qabu? Different from plus or minus 3 ta'uu qaba jecha inni jalqaba. Inni lammaffaan ammoo inni kun greater than 0 ta'uu qaba jechaadha. Kana jechaan 18x over x square minus 9 greater than or equal to 0 ta'uu qaba. Greater than or equal to 0 ta'uu qaba jechaadha. San booda maal goona? 18x is kana yeroo garas baay'isnu greater than or equal to 0 ta'uu qaba. X is greater than or equal to meeqa ta'uu qaba? 0 over 18 jechaan 0 ta'uu qaba jechaadha. X greater than or equal to 0 ta'uu qaba jechaadha. Garuu kana ta'uu hin qabu. Plus or minus 3 kanaan adda ta'uu qaba jechaadha. Kanaafuu bifa saniin domainii isaa baasuu dandeenya jechaadha. Inni biraa immoo equality of function dha. Two functions are said to be equal if and only if the following two conditions hold. Conditioniiwwan lamaan kun yoo kan guutaman ta'e equal jennee ibsuu dandeenya jechaadha. Tokkoffaan, the functions have the same domain. Domainii wal fakkaataa qabaatu qabani. Their functions value are equal at each element of the domain jechaadha. Kanaafuu elementiin isaaniitis maal ta'uu qaba? Kana jechuun rangeiin isaaniitis wal fakkaataa ta'uu qaba jechaadha. Let f equal to z to z plus yoo fudhanne union 0. Kana jecha amma inni karaa biraatiin kun integeriidha. Integerii irraa gara whole number jecha inni kun karaa biraatiin z plus union 0 jechaan yeroo walitti dabalu 0dhaan, yeroo walitti dabalu z plusiin natural numberidha. Natural numberii 0dha yeroo walitti dabalu whole numberii ta'uu qaba jechaadha. Inni kunis z z plus 0 union 0 yeroo goonu, we define by f equal to n n square. Inni kun n comma n square dha jechaadha. F n is an element of z jennee jirra. And inni kun ammoo g equal to n comma n square jedha. N is an element of z. Now for all n is an element of z, f of n equal to n square. N square jechaan karaa biraatiin kanaan wal qixa ta'a jechaadha. Kanaafuu f of f fi g wal qixa ta'anii jechaadha. Karaa biraatiin ammoo let of f of x equal to kan yoo fudhanne, x is an element of real number without, asitti maal ta'uu qaba? Different from 5 ta'uu qaba, 0 waan ta'uuf jechaadha. And the g of x ammoo x plus 5. X is an element of real number dha. The function f and the g are not equal because domain isaanii wal qixaa miti jechaadha. Domain isaanii wal qixaa miti waan ta'eef equationiin kunniin wal qixachuu hin dandeenyu jechaadha. Maaliif? Fakkeenyaaf asitti maal seetan? Inni kun x square minus 25 inni jedhu kun x plus 5 x minus 5 jechaadha. Asitti ammoo maal qaba? Over x minus 5 qaba. Over x minus 5 qaba. Kanneen lama yoo balleessinu x plus 5 ta'a jechaadha. Inni kun f of x dha. G of x nis x plus 5 dha. Agartanii, amma kunneen lama wal qixa. Garuu maaltu adda isaan godhe amma isaan lamaan kanneen? F g of x kanaaf domainii isaa real number dha. Kanaaf garuu real number without 5 dha. Kanaafuu equation inni lammaffaan kun criteria tokkoffaan, conditioniin tokkoffaan kun nuuf hin guunne jechaadha. Domainii isaanii wal qixa hin taane jechaadha. Kanaafuu equationiin kun lama wal qixaa miti jennee ibsina jechaadha. Exercise keessaa immoo gaaffiiwwan isin rakkise yoo kan jiraatu taate screenshot gootanii karaa groupiitiin naaf ergitanii hojjedhee stepii guutuu wajjin isiniif ergaa jechaadha. Yoo barbaaddan sagalee isiniif kaa'ee sagalee wajjinis isiniif erguu danda'a jechaadha. Homaa wanti rakkisu hin qabu, kunniin wanta isin rakkisu hin jiru jedhee yaada. Inni kun isa kana qofa. Wanta haaraa isinitti ta'u yoo jiraate, inni kun g square three'n jedhu kun g three squareis godhuu dandeettan jechaadha. Kana jechaan maal jechuudha? Isa kana jalqaba irratti maal gootanii? Square gootanii san booda three keessa galfachuu dandeettanii jechaadha. Karaa lamaan immoo tokkuma dhufa. Kana jechaan g of three jedha. G of three jalqaba yoo barbaaddan jalqaba ni barbaaddan jechaadha. 2 over x plus 3 jedha. X meeqa? Sadii. Sadii ida'uu sadii jaha ta'a jechaadha. The whole square gootan asitti square waan jiruuf. Kana jechaan kun jalqaba irratti yoo salphisnu 1 over 3 dha. The whole square jechaan maa inni 1 over 9 dha jechaadha. 1 over 9 yookiin ammoo maal gootanii? Equationii kana jalqaba square gootan. Kana jechaan 2 over x plus 3 the whole square gootanii jechaadha. San booda deebitanii sadii keessa galfattan jechaadha. Xumura irratti kana jechaan 2 square yeroo goonu 4 ta'a. Isa kanas square yeroo gootan x plus 3 the whole square jechaan maa inni x plus 3 times x plus 3 jechaadha. Kana jechaan maa inni x square plus, inni kun maal ta'a? Plus 6x plus 9 dha jechaadha. 6x plus 9. Kanaaf asitti maal jennaan amma? X square plus 6x plus 9 dha jechaadha. Amma maal gootan? 3 fiddanii as keessa galfattan, 4 over bakka x hin jiru jechaadha. Isa kana 9 ta'a, plus jaha baay'isuu afurii meeqa ta'a? 24 ta'a. Ida'uu sagalii. San booda isa kana yeroo walii daatan 4 over inni kun sagal ida'uu sagalii 18 ta'a, 24 wajjin yeroo walitti daballu 12, 42 ta'a jechaadha. 42 kan amma lamaan yeroo salphistan meeqa ta'a? Lamaan yeroo salphistan lama ta'a. Kanas lamaan yeroo salphistan meeqa ta'a? 21 ta'a jechaadha. Asitti dhiifama, asitti 24 osoo hin ta'in 18 ta'uu qaba. Maaliif? Asitti jaha baay'isu sadii, jaha baay'isu afurii godhee hojjedhe. Jaha baay'isu sadii meeqa ta'a? 18 ta'a jechaadha. 18, 18 ta'a jechaadha. Kana booda yeroo waliin idaan inni kun meeqa ta'a? 36 ta'a jechaadha. 36 afuriin yeroo salphisnu meeqa ta'a? One ta'a. Kun ammoo afuriin yeroo salphisnu sagal ta'a jechaadha. Sagal ta'a. Kanaafuu karaa lamaaniinuu tokkuma ta'a jechaadha. Akkuma argitan deebiin isaa. Kanaafuu akka isinitti toletti hojjetuu dandeettan jechaadha karaa lamaaniinuu. Kanarraa kan hafe ammoo akkuma isin jedhe, yoo isin hin galin screenshot gootanii naaf ergitan, isiniif hojjedha. Kanneen keessaa mi'a tokko isiniif hojjedhu, saddeettaffaa kana keessaa. Fakkeenyaaf isa kana, isa diirri jiru kana, baay'ee salphaadha inni kun. Tokkoffaa waan as keessa galchitanii deebii argattan as kaa'attanii jechaadha. San booda g of 2 illee barbaaddanii, h of 3 illee barbaaddanii waliin baay'isuudha. Isa kana hojjennume, isa seerri jiru kana. Tokkoffaa inni kun maal jechaadha? F of g of h of 3 jechaadha. H of 3 jechaadha. Kana jecha amma inni jalqaba irratti H of 3 barbaaduu qabdan. H of 3 yeroo barbaaddan as keessa galfattanii jechaadha. H of 3 meeqa ta'a? H of 3 equal to 3 square jechaan 9 dha. 9 times 3 jechaan 6 ta'a jechaadha. Kanaafuu bakka H of 3 kana meeqa galfattanii? Jaha galfattanii jechaadha. Kanaafuu F of G of meeqa gootanii? H of 3 bakka jedhu jaha galfattanii jechaadha. Okay, san booda amma immoo G of 6 hojjettan jechaadha. G of 6. G of 6 ammoo meeqa ta'a? As keessa yeroo galchitan 1 over 6 ta'a jechaadha. 1 over 6, kanaafuu F of 1 over 6 jettaniin. San booda bakka kana keessa galfattanii jechaadha, dhuftanii F kana keessa isa kana. Kanaafuu inni kun F of 1 over 6 jecha amma inni 1 over 6 times 4 minus 3, inni kun maal ta'a? 4 over 6 minus 3, which is equals to, isa kana yoo salphisan, 2 over 3 minus 3 equal to 3 ta'a. Inni kun 2 dha, minus 9, kanaafuu minus 7 over 3 ta'a jechuudha. Minus 7 over 3, minus 7 over 3 ta'a jechaadha. Kanaafuu bifa kanaan hojjechuu dandeettanii jechaadha.